subhanallah. Miila lamii jara keenya taatee guyyaa lameen sadeen kana taate keessa rabbiin dandeettii isaa nu garsiisee jira jechuudha. Akka fedhe waan fedhe hojjechuu danda'a rabbiin. Akka ilma namaa ittiin odoo hin taane akka ifiin fedhe hojjechuu danda'a. Akka ifiin fedhe godhee waa hunda nu garsiisuu danda'a jechuudha. Godhee jira jechuun olaanaa. Gandeen Hooliwud kan jedhamu gandeen silaa itti hin hafin tujjaarota Ameerikaan qabdu. Kan manneen isaanii biliyoona 20 fi miliyoona 20 fi miliyoona 40 kanaa oliin manneen ijaaraman qabeenyi isaanii guututti barbadaa'ee dhume. Manneen akkanaa wanammaas takka hoggaa ibiddiitti qabatee hin dhaabbatu. Maaliif akkaataan ijaarsi manneeniitiis akkaataa biyya keenyaatii miti. Islaamanni 2 fi 3 kana gubatee kaan dhaamuu danda'a, kaan ittiin dabru. Maaliif lafti waan lafa qabbanaa taateef keessattuu manneen biyya faranjii tana keessatti ijaaramu akkaataa biyya teenyaatiin wal dhaba ijaarmanii isaa. Kan hoggaan isiniin jiru lafti qabbana waan ta'eef akka yeroo qabbanaa qabbanti tun akka qaama namaa kanatti hin seenne, akka mana kana keessaan dabartee nama kanatti hin seenne buusha yookaan waan akka isboonjiidha yookaan waan akka jibriidha san gidaara kana keessa godhan jechuudha. Hangi tokko gidaari muka san achi keessa godhanii mimmiidheessanii wanni godhan. Maaliif yoo gidaara qophatee immoo qabbanaaf namni keessa taa'uu hin danda'u. Saniif waan kana godhan jechuudha. Akkasuma wajjin gaa mukkeen waan sanirraa ijaaramuu fi daawwitiin manneen sanitti godhamtu tarrasaasni hin seenne. Tarrasaasni waan takka illee godhuu hin dandeenye jechuudha. Tasilaa tujjaaronni yooni mana kana keessa seenee akkaan fedhetti deemuudhaan danda'a. Halkan keessa illee yoo hirribni illee nadiide akkaan fedhetti deemuudhaan danda'a. Abbaan fedhii alarraa rasaasaan nadhee illee waa takka illee na godhuu hin danda'u. Ja'anii gaa maallaqa meeqatti baasanii kan ijaaratan jechuudha manneen. Duba gaa manneen sanii jitu har'aan tana ibiddi itti qabatee mana kanarraan kaanitti odoo dabru makiinaan takka illee dhaamsuu dadhabdee akkasitti daaraa taate jechuudha. Amma gaa akka beeytoonni naannoo sanii himanitti manneen san keessa mana kana qofaatiitu hafee ijaarmeenii biyya faranjiidhaa masjidaa fi haa ta'u manni barumsaatiis haa ta'u akka biyya teenyaa san odoo hin ta'in akka lafa biyya jiraniitiitti ijaaratan jechuudha. Maaliif sagalee ol fuudhanii wanni godhuun dhoorkaadha waan ta'eef sagaleen masjiduma keessatti hafte jechuudha. Warra masjida keessa yerootiitu dhageeffata yookaan sa'aadarra kaayatte jechuudha. Sa'a azaanaatii jira kan naannoo saniitii jira. Naannoon hundinuu waqtii salaatti namni kun itti salaatuutu jira jechuudha. Akkasitti rakaayattee yeroo salaata keetii eeggattee akkasii salaatte jechuudha. Kana fakkaatti warroottan masjidni akkanaa minaaraa warri eeydan dogoggortanii jirtan hin dogoggorina. Waan keessa beeynuuf kana isinitti himuu feena jechuudha. Kanaaf masjidaas ta'e manni barumsaatis kana fakkaata. Akkasii dhugaa sanii rabbitti amannaan rabbiin balaa hundarraa si hambisa. Kanaaf gama rabbii keenya haa deebinu, ifaa yaadannu qartanii wanni tun hundin wanni dhufteef akka nutiin kun karaarra deebinuufi akka nutiin kun gaarii hojjannuufi akka nutiin kun gaarii waliif yaannu akka nutiin kun hamtu walitti iyyaannu akka nutiin kun waliin zallamne akka nutiin kun walii simmiin akka nutiin kun haqa waliitillee eeynu akka nutiin kun obboleeyyan keenyallee hin boochisne kan shamarranii kana waan kana kan hunda nu yaadachiise jechuudha. Kanaaf khayrii dalagatanii asirraa galuun abshaalummaa
sii galee. Kanaaf dhaamsa kiyya kana fakkaata. Rabbiin balaa hunda nurra haa qabu.